sadaffaa immoo warri biyyaa Ustaaz Anas illee qabii warri isaa wajjin jirus ta'ee isaanis qajeelanii gaffageenya maaltu seenee fi kana silaa ibsa jettanii waan hin agarree akka nama tokkotti Ustaaz Anas fi Sheikh Jamal Aliyyinuu nama akka walitti dhalooyinuu fi nama akkaan saahibaati naaf inni Ustaaz Anas illee akkasuma gama isaanirrallee hanga silaa yaanni isaanirraa baratamuu barbaachisu caalaa waan barbaadan guututti isaanirraa barii arraan tanaa kana irraa qoradhee waan jiru hundaa'u isinii dhaleessuun danda'a yoo barbaachisaa ta'e isaanuma sanuu qaaman dhaleessinee irraa dubbatus ni dandeenyaa jechuu fedheeti. Ammoo maallaqa TikTok irra guurame riisiinni hangam takka akka akkaawuntii san irratti galee riisii ta'anaatu isinii kenna hanga numan jechuu fedhe silaa dura waan kana hunda wal bira qabanii ilaalanii sambooda khomii ta'us yoo wal khomatan bareedadha jeetii yaada maaliif jennaan farda abbaan hosiin darbe ambiti dhagaan darbattee janii keessatti wal qusataatuma wal wanni jechaatuma waan kana odoo irratti dura qorannee mirkaneeffannee akkam jettanii tajettuufin ol ba'e galatooma. Okay. Dr. Nuruddin. Assalamu alaikum. Guyyaa guutuu haasawaa jirtanii galatooma. Ani wanin jiru waa laman jira. Tokko waan jalqabdan jechuun kiyya namni gama waan guurame eessa jira maalirra jira eessa oolee gaafachuun waanuma jiru. Turumbaduus namoonni as keessa jirtanis rakkoon uummata keenyaa hin dhaabbatu. Namni keenya amma baaragee duraan dursee uummata fi isaaniitiif ka'anii ni gargaaraa mana keenya gargaaraa ja'anii jalqaban tokko haa galatooman because kreditii namaas hin dhoowwinu yeroo isaanii fudhatanii sa'a 24 dhaabbatanii maallaqa san guuran galatooma garuu maallaqni sun eessa jira ja'anii uummanni gaafatu mirga amma katee heegaree kanaan na sodaachisaa jira maaliif rakkoon uummata keenyaan dhumu heegaree uummanni baarage abaluu nuuni nyaatama jaame achis jaame achi jaame baarage me solutionni heegaree keenyaaf yoo haasofne bareedaadha ani akka Nuruddin organizationni yoo jiraanne furmaanni numan dhufne hogganyu numan nyaadhama yoo nyaadhamnes shakkiin numa uumama organizationni amanamaa biyya alaa ka jirus ka biyya keessas jiru yoo jiraate responsibility jira accountability jira bakka kannite kan beeta eessa dhaqee beeta gaafachuus dandeessaa waan akkasiisan furmaata waararratti yoon taane kun guyyaa 2-3-4 boodanii dhaabbata ummanni keenya ammas deebi'ee rakkoon isaan oolamu rakkoo ammoo baaragee jira mana mubaarakas namni dhagee mana baluu dhagee baaragee jira ummanuma keenya namni deebi'ee boodas ka gargaaru akka hin dhabamne kadabre raha hafeetu hedduudha solutionni maalii heegaree akkamitti ummata keenya bira dhaabbanna masalan akka kuraagalaan akka afran qalloo kanneen jiran institutiona jiran jabeessinee responsibility fi accountability jiraatee isaan irratti yoo xiyyeeffanne sunis furmaata akkasitti itti yaada jechuuf barbaada kabiraammoo ani tasuma maallaqa jechuun kiyya asirratti leenca bitanii ergan san eegan TikTokii hisaaba dhee booda asirratti numan kannine yoon kanne maallaqan naqa malee TikTokii leencaa fi jinniin qaba bakki biraa nyaadhamee uummata kiyyaaf xiqqashoo ga'uusan inuman godhu isinittiin kijibu kun kasaaraadha kunuu yoo dhaabbate nin fedha isinin kijibu garuu obboleeyyan kiyya guyyaa guutuu haasoytan is good khunu bayyanoota namni haqa isaa eessa jira waan hin baasee sun eessa jira jee gaafachuun mirga namni tokko gaafatamnaan dammo wanni aaruuf hin jiru waan ta'e bahee himuun barbaachisaadha garuu tahee garee teenya itti yaada Oromoo wanni nu galaafataa jiru organizationa nuti hin qabnu kanaafi akkan jaarre immoo namoonni nyaatan kun ni jaarra hoggaa jirus fiigan sun amma naagalee namoota nyaatu barbaaduutu akka organization hin jabaannes akka hin jaaramne barbaada bal'isnee laallee organizationa heegareedhaaf itti yaada isinin jaa galatooma kanuma jechuu hin barbaada institutionni bakka hin jirre ijaarmeeni bakka hin jirre heegaree rakkoon teenyaa imattuma fufti
jijjiiramas hin dhumuun ja'a kanuman ja'a galatooma. Doktora keenya ulfaadhu galatoomi sanuma jechaa ture reefulleedha san gannu jabeessitee ulfaadhu karaan deemu qabnu karuma sanii karaa maqaa wal balleessii egereen keenya maali kajuuf egereen keenya waldaa jaarmaa hedduu qabna san irratti deemaa sun itti walii galan deemsanii wajjin ijalloon tiyyaa'u sanuma galatooma ammoo waan adinaaniif hin gaafii qaba for some reason network ta'e moderator ta'e wanni maatiin keenya wal ta'e gabbo yol deebi'ee ogaa achiin doktoritti dabre adinaan yoo qulqullina waan san kattiriyeenya nan beekaa hanga itti kenname anaa galcheetti wanni ati nuyi dandeessu yurti hangam takka galchiteeti hangam takka ati kenname hangam takka dabarsiteeti. Amma gaa namni waa daddalagu kun riisiinni fagoodha jira keessa yoo daqiiqaa muraasa naa kennite riisiita baasee ifaa bilisatti waan ogga waan takka dubbattu waan sirriidhaa takka namatti himuudhaa gaarii beektaa waan booda sin qaanyessine waan booda ittiin saalfanne takka himuu gaarii. WhatsApp jala seeneetiin baasaa xiqqisoo yoo na obsitanis bareedaadha jeetii yaada. Baasi mara kokko botelee yoo baaftee waan asii galchites ilaalamee sanarrattuu waan takka murteessuu numa danda'ama. Namni taanu jabraa agasuu carraa fudhadhuutii baasate yoo dandeessa. Okay, abshir galatooma. Ayyee ani asirraa nin bu'aa torumbaduus hundi keessa san ka jirtan. Rakkina batkatee irratti malee personaaliin godhina personaaliin naman kaasina wanni adeemsa hojiirraa bakka badeessan sanirratti haa xiyyeeffannu endeen yoo adeemsi xiyyeeffame eessatti rakkoon jiraanii beekamaa jechumaafis personal assassination character assassinationis hin godhu guyyaa tokko naman guyyaa daqiiqaa tokko oromoof jeellaffaa isanis qadrii isaas kabajaa isaas achi subannee baalaansii godhaa haa deemnu jaa akkuma baleessa guddaa isin orsuuf isinirraan beeka jeetii miti akkasin jaa galatooma. Dhuga Doktor Galatoomi ibsaan wanni jechaa jiru hisaaba TikTok bakka itti bubuu kana nuti hin beeynu mubbee wajji mana fatii taatu mana hamzaa taatu isinilleen hirmaadha buleen keenya gurguddaan haarisiitaa fi TikTok akka itti hisaaban isaantu wal beeka jarri kun wal dura taa'ee waan guuran san akkaataa itti guuran akkaataa keessaa itti ba'usan mubbeen ani isaan dura taa'eetiin dhugaa itti himaa ja'a kana walitti fiduu barbaada ibsaan kanarratti fatii barbaannaa yookiin mana hamzaa yookiin mana fatiitti jara kana akkamiin walitti fiddanii isinilleen itti hirmaattan ibsa akkasii miyaadni Raamayyii. Yaa Raamayyii sanii. Yaa. Amma walumaa galatti dubbii namoonni jajjaboon dubbataniiru dubbii namni beekaa yoo dura dubbate dubbii namarraa fixa ana bakkisee itti barbaaddanu noo jimmaa hin falmine noo jimmaa inni jire sedhu ana walii qabsiisina inni yuwan isini kan kenne an taa'eetiin rafiitii dhabee akka nama tokkotti gastiira taa'eetiin maqaa kootiin ilillii tokko kennaa maqaa kootiin leenca tokko kennaa anis ta'aan bulaa jira anis ummatuma harargeen gargaarsuu dhufeeneen hiyyaa bule malee maallaqa keessa walitti hin qabne birriin tokko dhufee waan na biratti gale hin jiru warra biratti gale immoo gaafatadha adiidha wannan dubbataa jiru ana yaani fuuldura hin qabatinaa jechuu barbaadeetan dhiifamaa wajjin kanaaf gaaffii gaafattanii kaleessa gaaffii ummanni na gaafate kiliir akkanitti godhe sanatti jarrinuu waliin guurre sun bakka ummanni waametti ala dhugaan dubbadhaan abbaan falmu barbaadan falmaasumatti bakka ummanni waametti dhiyaataniiti waan ummanni jala gaafate kiliir gochuu waa tokko wanni nama sodaachisus hin jiru wanni nama aarsus hin jiru dhageessanii tokkitti wanni nama aarsu akka kootiitti jiru wanni nama aarsu tokko hin jiru ummatatu waame hin gaafatama of qulqulleessa kootiin yoo namni waan akkasii na gaafate nan gammada maaliif dhugaa kun baafadha kanaaf obboleewwan keenya bakka namni si waametti yaadda baasa irra deddeebii wannan dubbadhu wannumti balaa kana hunda akka ummanni Oromoo boriifuu waliin abdanne godhaa jiru giiftii kana gaafa giiftiin hin jirre dubartiin bakka jirtu gadi baateeti rabbii jedhaa viidiyoo kana abaluun bira naa ga'aa nama fooloo guddaa biraan qabu biraan naa ga'aa jettee boossee jennaan jalatti bu'aa turtan tokko jedha Oromoon wal ijaaree TikTok irratti ibsa mana nuubanii Mubaarak mana nuubanii kadhaa ture dhugaa jirtu adii walitti himna jechuudha miidiyaa irra jirra
bornu ku jibti waraabama viidiyoon kun yeroo dubbannu viidiyoon kun inni waraabamti boritti saalfannaa jedhaa dubbachuu gaarii an alhamdulillah namumti natu oromoo koo gargaara jedhu as ba'uuni bu'aa ifaajee gootiiti jaallattanii jibbitanii jaallattee sii liqinfamti sii liqinfamne dantaa keeti alhamdulillah wannan barbaadus kanuma angara kooti sinii gale natu oromoo gargaaraan jibbina yoo danda'ame gaafti organizationii maal jettan kanasi bareedaadha bareeda ta'e kee sila ibsaanii kan inni nama waamee fi maaluma kan isin wallolchiisu jedhe wanni nama wallolchiisaa tokko hin jiru wanni nama wallolchiisus hin jiru yoo taate gargaarsa giiftii kun erga dhuftee as xiqqoosii namoota nama gargaarsan keessatti dhiibbaa fiddeetti. Gargaarsi giiftii akkuma isin jettanu nama maal tarcaasaa rammatoo. Gargaarsa giiftii dhaan godhamu dhaabannaan uummanni rakkataan sagalee gosa tokko argatee itti fufeeti deema jedheen amanaan akka nama muuxannoo qabu tokkotti. Gargaarsi giiftiidhaan godhamu dhaabannaan namuu wanni inni tiktokii irratti gaangistara ta'uuf hin jiru. Kanaaf gargaarsi giiftii dhaabachuu abbaan roobaa jedhe sanarratti anuu waliin gala. Gargaarsi giiftii yoo dhaabate lolliin dhaabataa hundinuu wal bira deeme jaalalaan waliin ta'ee uummata gargaarsisaa. Akkas jedhee yaada. Gargaarsi giiftii kun tokko chaayinaa qallabuuf dhugaadha. Lama irraa cita dhugaadha. Gargaarsi giiftii dhaabannaan wajjin hin jiru. Namni gara akka ta'e yoo Harargee keessaa yookiin immoo eessayyuu ta'e uummanni dhufee irratti haasa'eeti eenyu irratti haa ta'u gargaarsi abbaa abaluu akkas naannoo Harargee jira isaan irratti nuufa ta'u jedhee walii galaa achirratti akkaawuntii zeeliidhaan kaashaappiidhaan maallaqni guddoo walitti qabamteeti nama rakkate sana bira ga'a. Kanaafi akkuma jettan yoo gargaarsi giiftii dhaabate bareedataa jedhee namanaa galatooma. Mee dubbii mujee dhaabbadhu mee osoo mujee hin deemne waa tokko iyyuu barbaada mujee galatoomi sagalee kiyya hundi nama dhagahamaa miti shooraan deemu jira. Wallahi beektaa jira keenya mujeen kun galatee duudha mujaahid mubaarak jechuudha mubaarak. Yaa isbaa mujee jenna mubaarak beekjoo mubaarak hedduu dhuga waa hedduu dhugubatti waan biraa meeyoo hafe gizee gariibaan waliin golgosadhaa juufi bar lubbuun mucaa argeessatti du'ee namni gumaa sanii akka kafalamu qooda guddaa taphatee mucaa san hanqaa wadaa itti galu namni qooda san hundarra olaanatti yeroo isaa fudhatee waan san godhe saniifuu gartee nama garii nama waa dalagee kana guyyaa takka yoo balleessellee dafanii wal jarjaruun gaarii waan hin juufi mujaahid dhugumatti seenaan gaaboo lubbuurra mi'ooytu jirtu seenaa gurbaa sana lubbuu isaa oolchuu irratti dhugaasitti aanee istaatam zaaraa warri akka keetii kuni olaanaadhatti waan san aalii biyya Arabaatii biyya Ameerikaatii Kanadaa Austraaliyaa waliin fidee horiisa waliin qabee gumaa san hanqa doolaara 50,000 akka doolaara Ameerikaatti gumaa san kafaluu irratti qooda guddaa namni si qabu atiiti galatoomi. Sadarkaa manguddoon abbaa gadaallee irraa kafalamee fuudhee hargeessa dhaqanii fuudhanii hawwataa galchutti miidiyaanis warkan hordofan ijoollee biyyaa goosiftee jara keenya kanaafi amma waan sangaa tiktaakiidhaa fi leencaan hin goone zeelii fi kaashaabii kanaa waliin qabnee goone gargaarsi nama keenyaa bakka jiru waluma gargaarra karaa bargartee karaa leencaa kanaan karaa maalii kanaan alleencaas kenneen beekuu kennuu biisen ta'u maalii fi bu'aasaa waan argeef ammoo gargaarsa biraattiin akka nama tokkoottis akka uummata Oromoo wajjinis san waliin jirra. Hawaan ammoo irra guddaa wani asirra jechuu barbaadu nuratti waan areefuu beektaa waan sila yeroo biraa irraa haasoo nu jiru nuratti ija tuttuqee laali dukkanti nama keessa jiru ifaa jaan warri imma ijoollee sheekotiin teenya sadarkaa bishaanillee tolooltumatti ganda rakkatee baasan keessa jiran ispeeshaalii jara kanaan biyyaan ture baatii shan dura
Sheikh Jamal Ali, Sheikh Jamal Haji, Sheikh Anas, Sheikh Amin Ibro, akkasuma raajaa illee gaafa go'aa jiraatu malee jarri kun tola ooltummaadhaan waa hedduu godhu jiran. Sheekota tun hundinuu sheekotii beektaa akkanumatti nama iizii nama abbaa qabeenyaa abbaa biizinasaati. Ammallee maaliif gartee nama tola ooltummaa irratti jiran. So kanaafuu gartee ta duraa takka wanni kana dubbaddeefi mucaayii keenya galatoomachuu barbaade. Nuti gargaarsanii dhaabne jechaa jiru nama keenyarraa rakkataan nama keenyaatti rakkoon daruu jabaachaa jirti. Karaa giftii kanaan akkasii walaa gaafa sana mucaan sun mucuma Harargeeti ilma Harargeeti du'oonni caalu hin jiru murtee du'aatu uummata Harargee gaarii biyya duniyaa kana faca'ee jiru kana keessatti mucaan sunis murteen du'aatti murtaa'ee ummanni dubartii dhiiraan Somaalee keessatti hiriiratti bahee ajjeefamuu qaba naaqaddu sokottoo minaamin jettee afaan Somaaleetiin nu ajjeefamuu qaba nu ajjeese jettee yeroo hiriiratti baatu namni tokko isinii jirra namni jedhee hin jiru kaamma gadi baay'ee jirra nu ganda keenyaa ni jirra jinni ni jirra ka jedhu hundi gaafa sana adaraa mana nu